Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati riquu nu ta'i gargaarsa keetiin. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati riquu nu ta'i gargaarsa keetiin. Nama ajjeesuun jaraa maal isaan nama dhibaa akka tajjeessantu nama ajaa'ibaa. Nama du'atte murteessa waytaa daban. Mana jira bakkee keessanitti darbanaa ol galfame lamu duniyaadhaa wallabaa. Nyaata dhugaatii irraa kutuudhaan azaban. Hanga duutti irraan banamu ajabaa qoonqoo dhabee ture booda of dadhaba. Haala kanaan du'e jette lubbuu dhabaa ilmoo namaa kaasa zabanaa. Ajjeesanii qoonqoodhaan tirkoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Yeroon odeeffadhu irra caalaan isaanii keessaa dargaggoo jedhan baay'inaani. Eega jeesuun ollee maaliif azzabuun yootti gabaabsan maal qaba yaa ikhwaani. Yakka maalii tajjeesise qoonqoodhaani. Kun gumaata diinni nu gumaachinaani yaa subhaanaka yaa rahmaani. Dulmii nurratti hin dhiisinii ati erguu ta'ii gargaarsa keetinii. Naaf hime saahibni gocha isaa madeesse waan argee dhaga'ee raajii naaf odeesse. Miidhaa hamaa nama dhamaasu jabeesse gara jabeenyummaan achitti wal geesse. Nama jechisiisa dubbii yoo dhageesse waan jarri nama keenya irratti geggeesse gocha nama suukanneesse. Waan jarri hojjetan laallaanii tirgoonuu ta'ii gargaarsa keetinii. Wannan kana gahuu matarra keenyaan miidiyaan addunyaan dubbanne waan keenya. Rakkoo alama biraa yoo himan dhageenya xiqqoo guddoo ta'uu dhiyeessu fageenya. Nu yoom nama taane bakka namaa keenyan dubbatama miidhaan fedhe nurra geenyaan. Kanaaf callisanii ukkaamsan waan keenya. Kan biraa maal jenna jarri biyya keenya gariin dhibne waa'een keenya. Jallisan irra caalaan tirkoonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Dubbiin kun waan akka nama ajaa'ibaa kan biraatu ta'ee xiqqoo bakka qaba. Gariin ni katabaa miidiyaan lallaba. Keenya kun ribbame ka bakka dhaqu dhaba. Arganii dhagahaa dubbachuu dadhaban. Namummaa qofa nu gargaaramuu qaba. Tarii nama ta'uu keenya shakkii qaban. Argaa dhagahaa qaban. Waan nu barsiifte dubbiin ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Aangoon kan rabbiitti ol qabee kakkabu bakka xiiquun irraa mee ol nu haa qabu. Gochaan bara lanaa waan nama ajabu. Buqqa'iinsi uummataa faayidaan inni qabu gingilchaa dubbii addaan baasu ta'uun dhabu. Uummanni yeroo kan tokkummaa lallabu rakkoo uummata keenyaa maaliif haajaa dhabuun namkum dhibba meeqa bakka dhaqu dhabu. Buqqaa'ee godaanee saamame waan qabu katabuu dubbachuu dhabuun maaliif jennamee sababni ati kunuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin haati koo nu ta'ee gargaarsa keetiin. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin haati koo nu ta'ee gargaarsa keetiin. Sabaaf sablammoonni nu waliin jiraatu jarri dur tokkummaa lallabee waywaatu. Har'a uummata keenya yoo rakkoo mudatu roorroo keenya argaa meerree waan dubbatu tokkummaa afaanii malee waan mul'atu ajaa'iba hundeessaatu maaliif laata nu deessuun ati kunu ta'ee gargaarsa keetinii. Saba hunda keessaa warri nu gaafatu waan taane dhagahee kan nu iyyaafatu saba tokko lamaan waliin dhaabbatu rakkoo uummata keenyaa nu waliin baadhatu jira sabni miidhaa keenya nu laalatu. Sabni waan dabarseef waan irraa yaadatu kan of duraaf yaadu seenaa ol kaayyatu. Nuuf gahaa yaanne jaraatu nutti birmachuun isaanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Rabbiin keenya karaa kinu haa dhaabu, hirkoo keenya ta'ee mataa nu haa qabu. Rakkoon saba keenya nu malee abbaa dhabus, dhabaan keenyallee waa walii godhuun dhabu, kun waan qabatamaa namuu quba qabu. Garuu jira sabni waa'een keenya dhibu, uummata rakkateef gumaache waan qabu. Ijaaree qubsiisee beelaa kan labu Rabbii waliin nu haa dhaabu. Addaan nun fafageessini, ati nu ta'ii gargaarsa keetiinii. Sila sun argame ofiin lafaan ka'uu, gumaata abbaan aangoon gumaache ta'uun, wallabbii daangaatee maqaan itti ba'us waan dur hin jirre, rarri dhugaan ta'u nurratti callisu ragaa nuufa ta'u, ollaan kamuu kophaa nu miidhuu hin danda'u. Ifa mul'ataadhaan ifamuutti hin ta'u, gargaarsi dhorkamuun ragaa nuufa ta'u. Miidiyaan illee haasa'uun ta'uu feetiin naanneessanii, ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ragaa dirree taa'u namu harkaa qabna, godaannisa jiidhaa akkamiin dagannaa, ummata buqqa'ee eessaan gargaaranna jedhee ummanni keenya karaa iyyaafannaan, baadiyyaa kaabaa kibbaa wal gaafannaan. Ummanni gammadee lakkoofsi banamnaan, banamee tamsa'ee gargaarsa eegalamnaan, maallaqni itti roobee yaa'e ka galaana. Achiin booda maaltu taana? Yaa kan dhagaa jirtanii, ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Gargaarsa haala kanaan erga jalqabame, namoota miidhame baay'ee gargaarame. Keenya biyyi guutuun biyyaa buqqifame, dabaree nu keenyaan dubbiin jijjiirame, lakkoofsi baname achumaan cufame, saamamee faca'ee gargaarsa dhorkame, maallaqni kamillee abbaaf deebifame, waa mul'ate irraan hime, waan namu argaa jirtanii, ati kunuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbi, mootii duniyaatiin, ati kunuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbi, mootii duniyaatiin, ati kunuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Saba bira malee keenya gargaaramuun dhorkamaa ta'uusaa argaa turre, namu keenya akka uummata biyyaatti ilaalamu. Fakkeenyaaf, Finfinneetti rakkoon gaafa argamu, gandaaf bakka maqaa adda addaatiin beekamu. Nam 120 wayii gaafa dhumu hin turre, miidiyaa hundaan lallabamu, lakkoofsi banamee uummataaf raabsamu. Achirraa waan humnaa itti arjoome, namuu wannan kana kaase himuuf wal biratti lallaafanii, ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Kan argaa waan nu buqqise maal gaafannaa? Gargaarsi dhorkamuudhaan adda baafannaa. Gocha ifa galaa ragaa kana qabna, gumaata abbaa irree ta'uusaa hubannaa. Har'aaf biyya kana ittuma waamamna malee, keenyummaa isaanu maal keessaa qabna jennee dhiifnu, yoomuu gamtaan tattaafannaa, gaaf tokko numa dubbannaa, dukkanni kun saaqamnaan, ati kunu ta'ii gargaarsa keetiinii. Gochaan har'aa seenaa boree ta'uu barree, bal'ina baay'inaa yoo taanes gararree, rakkinni tuulamee nu dhaabe afaan qarree, biyya kana keessa qoodan qabnu barree, maaliin keenya ta'ee mee nutti maan barree, ittuma waamamu bira takkaan tarree, maqaa malee qooda keessaan qabnu agarre. Ragaa qabatamaa siniif kaa'ee dirree.